Alhamdulillah nu godhe Rabbiin obboleewwanii haa dabalamaas jaalala jidduu keenya lamaanii. Warri aanaa Qondaalaa baga gammaddan isiniin jecha, baga gammaddan, baga gammaddan. Joollummattuu si jaaladhee maalayyaa dardarummaa jee jaan. Miskiina wallah. Ani amata 9 moo akkana dura Baamsoo dhufee ture. Osoo magaalaa tana hin dhufiin ani aanaa Qondaalati je'ee deeme, gaafa san lallabadhee deeme, maqaa moggaafadhee. Har'a immoo silaa dachaa godhuun taate dachaa godha, ammallee warra Qondaalaati ani inshaallah. Tuuta muraasa fuula keenya dura dhaabbattee seenaa dalayte. Daqiiqaa muraasa keessatti, waan daqiiqaa 30 hin geenye keessatti, daqiiqaa 20 irraa ilaa 25tti qabeenya isaanii baasanii seenaa dalagan. Waltajjii deemu hunda keessatti horii yeroo muraasa kana keessatti galii hammana ga'u ka kenname har'a arge. Warri Qondaalaa, Rabbi barakaa isinitti haa deebisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hawaasa keenya warra kaleessa Baniishanguul irraa eegallee ilaa asitti ulamaa'ota guutuu biyya teenya irraa walit dhufan simachaa turtan ilaa amma ga'utti, Rabbi jazaa isinii haa kafalu jechuu barbaada. Hawaasni warri magaalaa tanaa, warri waan kana guyyaa kana milkeessuuf tattaaffii gootan, ifaajee gootan, akka guyyaan kun akkana bareedu taasiftan, dhiira tahee dubartiin, xiqqaa tahee guddaan, ka yaadan hojjetee fi ka qabeenyaan godhee fi ka humna isaatiin hojjete hundi, Rabbi galata isinii haa kafalu. Dhugaa Rabbii, walga'iin kuni namoota tokkoo isaa argatuudhaaf yeroo dheeraa ifaajan. Namoota santu har'a asirratti wal gahe. Waa bilaashiimi. Rabbiin keenya wahumaaf akkana dalage. Warri aanaa Qondaalaa baga gammaddan isiniin jecha, baga gammaddan, baga gammaddan. Joollummattuu si jaaladhee maalayyaa dardarummaa jee jaan. Miskiina wallah. Ani amata 9 moo akkana dura Baamsoo dhufee ture. Osoo magaalaa tana hin dhufiin ani aanaa Qondaalati je'ee deeme, gaafa san lallabadhee deeme, maqaa moggaafadhee. Har'a immoo silaa dachaa godhuun taate dachaa godha, ammallee warra Qondaalaati ani inshaallah. Tuuta muraasa fuula keenya dura dhaabbattee seenaa dalayte. Daqiiqaa muraasa keessatti, waan daqiiqaa 30 hin geenye keessatti, daqiiqaa 20 irraa ilaa 25tti qabeenya isaanii baasanii seenaa dalagan. Waltajjii deemu hunda keessatti horii yeroo muraasa kana keessatti galii hammana ga'u ka kenname har'a arge. Warri Qondaalaa, Rabbi barakaa isinitti haa deebisu. Hawaasa keenya, biyyi ka biyya taatu jaarmaya manaatiniimi, fooqii dhedheertuu qabaatuudhaami, mana babbareedaa qabaatuniimi, dhiira bareedduu qabaatuni biyyi biyya taati. Biyyi namaan biyya taati malee maallaqaa fi jaarmaya manaa qofaami. Biyyi biyya namaan biyya taati. Namaatu biyya biyya godha. Har'a biyya biyya gootanii, Rabbi biyya isinitti haa godhu. Itti gaafatamni amantiidhaa ka warra qabeenya qabuu kana qofaami. Namni as keessa taa'u hundi har'a aanaa Qondaala irratti har'a seenaan ajaa'ibaa dalagamuu qabdi. Lukkurraa hamma lubbutti reefu sheeyni jeessuun namoonni har'a bakka tana taa'u waan Rabbi isaa kennerraa jaarmaya imaammatame kanaaf magaalaan tun, aanaan kun biyya guutuu Wallaggaa kanaaf urjii ta'ee akka mul'atutti seenaa lafa keenyee deemuu qabna har'aan tana. Seenaa tana yeroo dheerallee dubbachuun barbaadu, dhufiinsaan na gammachiise. Fuula keessan arguu, isin bira dhufuutu gammachuu guddaadha anaafi. Galatooma. Guyyaa har'aa guyyaa milkii, walgayii har'aa walgayii milkii Rabbi nu haa taasisu jecha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi.